Absil maalati yoo nama hin amanis calistee nama amanta dubartii waa dhiira hin amanamtu kun ammi nu amanta haga dhummaati jira dhaadhe haga hagasii ga'e nama keetti gowwata akkana garreen. Mee maal godhe sabboon ta'anummaan jedheera. Alaa jecha an jedhe guutuu hojiirra yoo hin hojjetin sabboon guraan ofirraa murtamaa. Amshaa sitti kenna. Na dhageeffadhu kaa sitti An hima. nan danda'a godhe Ishee dhageeffadhu waa sitti hima. Takkatti magattaa sitti hima. Sitti hima. Mataa dhukkubsa jirtati. Dhiifama sabboontu. An dhiifama naan hin jedhini. Ishi. Wai dhiifama maqaan bar dhiifama maqaa kiyyaa miti. Suu dubartiin hundi akka kan ta'e taate sabboontu dhugaa dubbachuu. Na dhagaye. Addunyaan tun walitti hin battu. Na dhagaye waan sin jedhu uffata kan kas jirtu sin argin. Maa? Uffata kan as jirtu sin argin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamarra fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota yakkaan biqilaa nageenya keenya koo inni irra burqe bira gocha armaan dhufte mal qabdu jettanii reeftan tokko tura abdii dabalee jennaan bakka dalagaa jira dhuguma saasaa bakka dalagaa jira. Isaan qadaa biratti qopheesseeti yaani qadaa asin nyaata kootuun jedheeni. San ture naan jedhe saniifuu qadarratti waan gaafadhu jira anaaf magartuu yaani khalaas magartuun dhugaa dubbachuu fi mataa na dhukkubsitee jirti. Sani ammallee achumaan waadaa guddaa akka inni waadaa naa seenullee kafii deema. Irraa achi kaas qadaa akka inni alatti hin nyaanne kan maallaqumatti hin fafacaasne qadaa asuma nyaata na biratti kulmarraa guyyaarra jechuudha. Asin nyaata sani gaamaa dhufuu dhiyaatna fakkaatte kaameraa dhuunfadheetiin taa'eetiin isa eega qadaa kaa wajjin nyaannu ta'a. Saniif qophii xumuraan na faana turaa isin jedha. Sana. Maa turte hoo? Maa turte? Bakka hojiiti kaa'ama. Kee bakka hojiitii ma sa'aatti mee akka siyaama irra turte bara. Qadaaf ta'ee si eeguu jiraa mi'an. Qadaa? Egaa. Hayi qadaa godhaaraa jette malee maal? Si eegaraa naan jette qadaa? Egaa way qadaa as nyaanni si hin jenne? Yaani an akkasumatti hin fakkaanne kaa. Saniifuu maarree hatta hin taa'e qadaa isiniif deema. Laa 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 naan koot koot maal? Qadaan bita qadaa nyaanna. Laa dhugaa qadaa nyaadhee jira. Yaani bakka kaampaniidhaa nyaadhee dhufee dhugaa dubbachuuf. Kabbaaniidha. Kaampanii. Qadaa nyaatte. Qadaa nyaadhee jira dhugaa. Amma nyaadhee dhufe. Galatoom sabboon. Qadaa maali nyaatte hoo? Biyyee nyaadhu. Maa? Qadaa asa wajjin nyaanni si hin jenne? Laa hin nyaadhe kamaan an yoo. Laa as nyaanni si hin jenne? Laa Moo jette. magartoo eegtuu sii fide nyaata? Laa wallaahi magartuu wayituu naan finne sabboontu maal taasisa? Eessa nyaatte? Bakkuma hojiiti nu baasaniiti maan nyaanne. Ana immoo turee waan jiruuf dhageeffadhu. Gaafa an si'a malee bakka hojii nyaata siif hin kennan. Sabboontu maal taasisa? An ammaas ni rabdi. Si waan jiruuf siif hin galu. Taan dura maal sin jedhe? Taan dura maal sin jedhe? Maal naan jette? Irraanfattee mul'ata. Kana bara. Maal naan jette? Maal sin nama hin amaninii si jedhamu sin hin jennu. Naan jette. Xayib warra bakka dalagaa sun haarisaan miira natti hin seensaa natti hin seensaa aduwwii tiyyaa maal jenneen? Eenyuun magartuumu? Ee. Hin dhufti yoom seeriyaan? Ati maal isaatti hin himne ittiin sin jedhamu hin jennu. Laa itti mee bar dhugaa dubbachuudhaaf itti miti itti mee jira. Akkam seente ree? Akka itti seente nu dubartitti hin dubbannu naan jedhan. Nu biratti eeyyibidha dubartitti hin dubbannu dubartiidha. Maal jennee dhiira wayiitii maal jennee dubartitti dubbannaa naan jedhan. Yoo feetee atummaan nu bira hin dhufin naan jedhiin malee mana bakka an galu hin dhufin jedhiin malee nu dubartitti akkam jennee dubbannaa naan jedhan. Sammuuta harka isaa irra qadaa siif bitte qadaa wajjin nyaata. Wallaahi qadaa naan finne isiin. Hai maal taasisa isiin gooteeti koottu nyaadhu iyyuu na kanaan jette na hin nyaanne sun kaleessa sabboontu maal taasisa hadha moo bakka hojiitii nyaata gad nu baasanii ennaan nyaadhee dhufee siin Arra jedhe. kimi isin baasan kan guyyaa kaan siif hin baasan. Guyyaa sabboon si nyaamtu mana gongoo siif gad hin baasani. Bakka dhiifama sabbooni. Sabboontu. Ana dhiifama wajjin hin beekutama. Koot maal? Ani dhiifama wajjin hin beeku siin jedhe. Fiqadu. La Guduun kalaam. La Aan wanta kinee fiqadu. Sabboontu dhugaa. Amshaa sitti kenna. Na dhageeffadhu kaa sitti An hima. nan dinda godhadhu. Ishee dhageeffadhu waa sitti hima. Takkatti magattaa sitti hima. Sitti hima takkatti. Isheen ni An gadhaa. sitti hin gidina qabdi dhiqadhu. Mee taa'e taa'e mee qoqo waa sitti himuufi taa'e mee sabboontu gattaa mee sabboontu gattaa dhiifama guddaa naa godha. Dhugaa dubbachuuf hedduu ila dhageeffadhu hedduu waan nyaadheef takkatti afaan hin qabeen beeku hin danda'u dhugaa dubbachuudhaaf. Ammoo amma nyaata lamaa walitti nyaachuun illee hin jaaladhu illee hin beekta yaakiin. Ani hin beeku san hin beeku san hin dhageenye abdii kas nyaadhu hin beeku afaan akkana. Amma magartuutu nyaata naa fide jechaaf akkana taata moo bakka hojiitti nyaatteedha? Natti hima. Ati maa nyaattaa qotaa? La. Asi nyaatti hin jedheemi. Tamaam ishii yeroo biraa of eeggadha. Amma magartuun naa fide jedheeti magartuu si na nyaachiseera seetee akkana taata moo maal? Egaa magartuun si fide eenyu si fide nama biraa? Yaa akii bakka hojiitii nu baasan sabboon. Ammoo abdiin faradeen guyyaa tokko caalaa maal agarree hongos ni baasaniif. Maal yeroo tokko tokko bar darbanii darbanii nu baasan. Guyyaa tokko har'a magartuu si fide usee nyaadhu. La dhugaa magartuun naan finni sabboon. Aboo nyaatni biyya si taatu biyya nyaadhutu nyaadhu abdi. Abdi. Abboon nyaadheeraa sabboontu dhiifama. Abdi magartuu utuu nyaadhaa sabboon nyaatti sin jedhe. Anyaasi nyaasi nyaasi sabboon deebitee magartuu nyaata sabboon nyaasi jedhe waa si gooyi akkas hin jette. Naa namni waan akkasii nan tu. Abdi dhugaatti mi'a rabbi kee akkamiin ta'uuf. Dhageeffadhu kaasa. Ani beeku waan akka dhugaa natti himan. An dhugama sitti himaa jira. An baran quufee jira malee waan Nyaadhu nan biraatiin. dhaqam nan naqu si akkasii nan naqu an agarsiis nyaattu nyaadhu. An si jeetu godhee bonkoo kana gadi naqa. Nyaadhu nyaadhu tun kalaan tirfite. Sabboontu maal? An xiqqaan nyaadhu. Quufee jira barbannaati sabboon. Jinniin beeku. Ana magartuun na nyaachise seetee akkana taate sabboontu maal taate? Nyaadhu haa duusi nyaa sabboon nyaanne naani tolettee hin nyaanne. Laa ganumatti sabboontu hinaaffaa eegalte. Ani hin beeku nyaadhu. Laa ganuma hinaaffaa eegalte dhugaa dubbachuu. Hinaaffaa na eegale yoomiin eegale hinaaffaa yoo hinaaffaa eegale bidda si naqase hin jenne waa takka siif hin galle abdi. Ba hinaaffaa na eegale biraan. Yoo an akkana hojjetu akkana hojjete san ta'uu baan abdi narraa fagaadhu an dubartii safaa taatee miti sitti himeetiin jiraan. Ni irraanfatte jecha san guututti ni irraanfatte. Laa inni irraanfanne dhugaa dubbachuu. Abdi laali. Jecha san hunda warra akka taphadhuuti haadhu. Ana amma takka irra sumaan gaafadha. Tamaam. Tole. Ana mee maal jee sitti maal mee ati hin fahamtu afaan Oromoo. Ishii siin jedhee bar sabboontu bakka waan ati itti dideen jedhu amma booda dhugaa dubbachuudha. Yaa fi magartuun dhuftee nyaata naa kennite wayiillee hin jirtu bar magartuun dhuftee. Maal fira fageessis hin jedhe. Mee akkam godhani? Badaa fira fageessituu dheetu qoonqoo sii fiddiyyuu. Bar nyaanni ani. Maaf an nyaatti isa Amma bar waan. Bar nyaanni sabboontu. Yaa abdii duufeeti malee allaan hojii safaataa hin jirtu. Bakka akkam godhamee anummaan telefoona isii itti bilbilii abdii irraa dhaabadhu jedhiin rabbi jedhiiti sabboontu. Ofumaa itti bilbiliiti irraa dhaabadhu nyaata illee hin fidiniif safara mucaa saniin gahinii jedhiin. Sagatee dhageessi. Waan jee dhageessi. La ati ima jedhiinii isin jedhe maaf hin dhageenye miti waan an jedhe immoo hin dhageettu. An ammoo ati ammoo. Nyaadhu qoonqoo. Moo garumatti kan nyaatu. Ibidda qabsiistee abdi qoonqoos nyaadhu. A'uuz billaahi. Ala abdi qoonqoo as nyaadhu as qoonqoo isaa hime godhee taasisee eeguu keessa turtee dhuftee amma deebi nyaadhe naan jettan qaafattu tokkollee. Nyaanyaa sirrii sirriitti maal xiqqoo fudhattuuf nyaadhu. Nyaataa jira malee. Maa wayii dhaataa akkas tuttuuf sirrii nyaadhu. Ajaa'iba rabbii. Bunni magarturaa ongoo naa nyaataayyuu. Absil maalati yoo nama hin amanis calistee nama amanta dubartii waa dhiira hin amanamtu kun ammi nu amanta. Haga dhummaati jira. Haga hagasii ga'e nama keessatti gowwata akkana garree. Mee maal godhe sabboontu anummaan jedhe. Alaa jecha an jedhe guutuu hojiirra yoo hin hojjetin sabboon gurraan ofirraa murtamaa. Aduu sabboon daa'imattee akkuma feete itti hakkamuu feeteeti. Ani suuqaa hunda na eegaliin sitti mala dhabdi. Akka waan kun dhufu beekeetini san dura si waadhe si goorse. Diddeemi bodlaa an san durallee waadaa sii gale. Mush magartuu miti dhalaa hospitaal ga'e ibiddi sirra naqee waadaa sii galee mi. Arra rabbiin si baasin dubbatin qoonqoo tana nyaadhu. Nyaadhu kaatillee. Maaliin nyaadha? Akkas beelaa an akkas dabarsitee jirta. Bakka dhiifama sabboontu nyaadhu si. An dhiifama an gaaffii osoo nyaadhu abdi. Qoonqoo isaa dhumtuu dhiifamta kanaan gaafate. Yaa rabbii kiyyaa. Dhiifama. Guyyaa rabbi dhiifama gaafa fudhatti. Samaa sabboontu gowwaadha haa jetti. Bakka fedha dhaqee dhufi sabboon dhiifama. Achi dhaqee dhufi sabboon dhiifama. Maa dhiifamni sila? Way guyyaa rabbi dhiifama na faarsanii. Haa bakka dhiifamaatii. Abdi an dhiifamne tokko na dhabtamaa. La dhiifama dhiifama. Arra booda dhaqee arra booda. Qoonqoo ala nyaattee dhufnaan ala wada si gala. Qoonqoo nyaasan haqqisteeti taan godhe nyaatta. Yoo bakka hojiitti naa kennan. Nanna qo'an bakka hojiitti bakka an beeku. Qoonqoo ala nyaannaan haqqisee qoonqoo san kaan godhe nyaatta. Arraa booda. Arraa booda beektaa? Arra ka tarappiin si baasin dubbatuu hin qabdu iyyuu. Kana achi qoonqoo dhufee sabboon quufaa qabannaan haqqistee sandaa akka fetti deddeebistee hunda taan godhe nyaatta. Abdi reessa ta'e antun dubartii ta'aa mush dubartii lallaaftuu kan ta'e taphatanii san laa dubartii saree sanii saree miti ta'aa dubartii jabduu ta'aa an dubartii laal na waan uf dura laaleeti kaasee amma jabbeeffataa deemtu waan safaataa nan seeni an maqaa dubartummaa waliin qaba malee gadi hin qabu an dhageessaa an ati nama dhageessu gowwaa keeti horiin agarree ani guyyaa rabbi bira sumaan gorsa sumatti nima sumatti nima waan takka asin eeggatti asin gannee tasilaa biti. Ishi maa mee maaluma ta'e anummaa rabbee nama dirqii na bira dhufu maal godha mee sabboon. Dirqiin si bira dhufu. Mee maaluma godha. Afaan qabdu ofirraa dubbatu. Laan dubbadhaa bar. Dubbataa. Laan ariifachiistee barumatti waan naan jette iyyuu soo argite dhugaa Maal sin dubbachuu. jette? Laan Maal sin jette? La dura dursoo akkuma oseenteen osoo waan takka ittiin dubbatini qulfii irraa fuudhi isin jedhanii ani qulfii narraa fuudhuu fi barbaaddaa mee naan jette. Aaran barbaadu jedheen rifadhe kaa osoo waan hin dubbatin dursitee na dubbatte akka lammaffaa sabboontu si gorseemi waan nyaattullee sabboontu osoo hin bilbilee akkamiin si wannaa godhaa anu afaanuma qabadhee achi bahee dhugaa. Ee dhugaa jettaan gaa. Sabboon naan jettu malee nyaadhu. Ee sabboontuu naan jedhan jettuuni maali? Arra qotee arrabsi keessaa kutti. Ee sabboontuu naan jedhan jettuuni maali? Yookaan jettee ma qabdee arrabsi keessaa kutti? Sin baana bara. Akka beelatti mata ta'e qabdu lakki. Hin jettaan. Maaloo? Mee maal godha ree anummaan jedhu mu'attiin bara anaa dha'uu barbaaddi na fakkaate. Anaadhaa barbaaddi. Ati sila takkaa jecha dhiira takka itti qubsituu namaa kan ta'e beektaati. Mee maal jedhaan sabboontu? Hii lakki hii lakki maali? Mee maal jedhaan ree sabboontu mee dhugaa dubbachuu mee wanni Ati dhiiraami Eh? sammuun hin yaaddu. mee maal jedhaan tamam natti. Manatti mi amma dubartii abdi takka kan hundi yaadee abdi akkana ta'e akka ta'e jedhu maal dubartiidha bar. Bar siitu na gorsuu qaba bar ani si gorsuu miti. Bakka dhiifama jedhee baamama. Ani dhiifama na tanaachi naan hin jedhin. Ani dhiifama beeku sun jee bar. Ta'aa doonaa takka arginaan ni beekti sabboon turan kamii sabboon safaadha si biratti hin jirtu. Tamaam. Tole tole. Ammas borullee haa dhuftu itti deebi'i sabboon dhiifama naan jedhe. Guyyaa rabbi raachuu maayitee sabboon dhiifama naan jedhate. Ishi bakka dhiifama jedhee barama. Sabboontu maqaa dhiifama jedhee maxxane sabboon dhiifama. Si dhiifama maqaa baay'ee seetee sabboon dhiifama jedhaan ooltuuf. Sabboon dhiifama jedhate sabboon dhiifama ani gubbaa maxxansiti yoo ittiin agarte dhiifama naan jedhe. Karaa yoo ta'e dhiifama yoo hin taane dhiifama naan jedhe gaa. Saruma dalagaan ta'e maali? Bismillaahi. Ati amma wanta kana agarratti wanta kana agarre. Sukursi dadhabee jiraame yoo wanta agarte buutan ishee sitti meetin jira. Abduu waan jiru guddi laal si ajjeesni si ajjeestamaam. An dubartii safaataatiin dhaan dubartii bultii fi harka lallaayitii sitti haabtu miti tamaam bultii waan safaataatiin miti ni beektu sanillee. Waa ummaa itti halaal sirrii ta'e sirrii ta'uu baatee na wajjin qallattii hin jirtu na wajjin kan deemu san ta'uu baannaan abdii laal addunyaarraa si dhabamsisee finfinnee dadhabama. Sabboontu taragaaggaa akkanan jedhin tiyyaa gamantaa sabboontu. Nama dhageessu gaati. Ishi sin jedhee bara amma Ani booda. ishi dhiifama naan fe'us ni bara. Guyyaa bira ishi dhiifama. Maqaa keessa ishiif dhiifamaantu maqaa tiyyaa. Maqaa kiyyaa miti bara. Haati naaf hin baasne abbaan kee naaf hin baasne. Ha ishi dhiifama. Sabboon dhiifama. Sabboon dhiifama. Amma qofa nyaatu fixisirra. Sabboontuun intarraaf seeteeti akli itti taphin tamaam. Hojiilee hojjetu maal kana geessitan beeku. Qileen nayixa. Maa qileen nayiqa? Magartuu geessitame? Haara sabboontu wannan geessu wayitu hin jiru isaan taate. Maallaqa eessa geessa? Akki magartuu geessita. Amma waan tokko dubbatti nyaadhuuti qonkoo san fixi sanallee buutan si gaafadha. Dubartii maal dalagu jirtaa waati? Nyaadhu je nyaadhu biran taa'anii jennee gini nyaadhu. Ufarratti nyaatee dhiisite amma irra keessa. Kana achi deebitee qoonqoodhaan nyaattee waan takka waan mush qoonqoo miti waan biraa ala gooteftee sanboo dhiifamaan hin jedhee. Tamam. Tole. Anoo ni qaddaaniis kana. Dhiqadhu. Inni qaddaaniis isi. An abdi haasatu hin danda'u mataa dhukkubsee jirtati. Dhiifama sabboontu. An dhiifama naan hin jedhini. Ishi. Wai dhiifama maqaan bar dhiifama maqaa kiyyaa miti. Suu dubartiin hundi akka kan ta'e taate sabboontu dhugaa dubbachuu. Na dhagaye. Addunyaan tun walitti hin battu. Na dhagaye waan sin jedhu uffata kan kas jirtu sin argin. Maa? Uffata kan sitti jirtu sin argin. Sitti mee sitti jira. Tamam. Keessaafuu uffata mana kee dhufsan jijjiirsa agarnaan gaafsan dubbii dhumte. Naan hin jijjiiramu. Kan mana kiyya jiru malee kan mana kiyya galee jijjiirataa hin jijjiiradhu. Kan bakka hojii kiyya jiru. Insa hin jijjiiratin. Meeshaa subbata huccuu tana fira baasee jiran abdi. An sabboontu maal itti jijjiiratu tamam. Tole. Torbee guutuu hojii mataa naan ta'a. Nan naqon. Huccuu fira jijjiirin. Tafira jijjiiran dubbii dhumatte. Dhageessaa waan jiru an huccuu dhiirri siifittee dhalaa siifittee hin beeku an. Hin jijjiirattu hin jijjiirattu. Gaa mangartuutti erganiiti jijjiiratu jiran. San booda laalla waqtii huccuu tan jijjiirte waan tokko taate sabboontu maal jetteetti itti sheermata. Atuma xumuraas tamam kanallee goon dhaqi huccuu jijjiiradhuuti san booda musiibaas nu buusi. Tole. Hayi isheetti abdii waan yoon godhin na gargaara. Tole hin jijjiiradhu jedhee bara. Ani dhiifamallee beeku tanaachi. Tole. Ala tokkichaa bicha dhiifame ka'e. Tole.